ani sheeka abbuta abbaa feeti siyaasaa bilziqinna irratti anaa wajji mormisiisi fidi nuti bilziqinnaa waan isiin nyaattuu fi waan isiin udaantu beeynaa deero caffeen eenyurra dhiirani beeyta warra adda bilisummaa oromoo kana amata meeqa wallaggumaa loltanii wahi ol yaatanii mootummaa cabsitanii wahi maarreet siyaasaan inni beeku siyaasuma abaa'ooti siyaasa leencoolota tagaafu dur akkoon tiyya dubrummaa qabdu siigale siyaasa gaafa akkoon tiyya dubrummaa qabdu siigale siyaasaan inni beeku sanuma mee addi bilisummaa oromoo finfinnee marsine jettanii injifannoo maarree goone jettanii mee wanni isin fiddan tanuma wanni inni warra adda bilisummaa oromoo kana rakkisaa ooluuf siigale yoo bilziqinnuma sanuu beeke anaa wajji dhufee haamuroo siigale bilziqinnuma sanuu yoo beeke adda bilisummaa oromollee waan isin dalagu jirtu waan gaafa bilziqinnaa keessa jirru addi bilisummaa oromoo nu godhaa turte waan mucaan marroon kun nu godhaa ture qiyaamaa inni nu baasaa ture anaa hima warri adda bilisummaa oromoo kun dhugaa teessanii machuun beeytan rakkoon teessan sanii isinii sigale dhugaa teessanii machuun waan marroon nu baase shayxaanni takkaa jaartitti hin baafne sigale gaafa bilziqinnaa tana keessa jiru bilziqinnaan lubbuudha gabbaateen fincaan dubboleessu yoo namuma mataa gadhiiriisi tokko garate eegachii fiige kaayisuusii lafa dirren baatetti sigale hoogganaan tokko duursa siyaasaa injifachuuf sodaatamuu qaba namni akka isaa sodaatamu hin jiru sigale waan jaawarii fi marroon nu baasamoo gaafa nuti bilziqinnaa sana dhugaa teessanii machuun beeytan rakkoon teessan tana sigale warri amma kun kaafaan edaa hundi isinitti taphata sigale wobooti jawar garana nyaatti sigale waan marroon gaafa nuti bilziqinnaa nu baase anaa isinii hima maaliif amma deeggartoonni isaanii kabiyya alaa kun irraa'u dubbachuun beekan kaayyoo ganamaa kaayyoo galgala kaayyoo faxaraa siin jedhan sigale waan amma marroon godhu hima oggii himtan sigale hay bar yeroo duraatiif addunyaa tana guutuu marroo dirribaa aabaa'oo takkaa namni dhaga'een beeyne namni gartee addunyaan Ameerikaan guddoon tun akka teessee kursirra teessee wabo wajji mari'attu alaabaa adda bilisummaa oromoo Washington Post New York Times CNN addunyaan guutuun karraa dubbise marroo dirribaati bar sigale walgayii Taanzaaniyaa ni irraanfattani jabina hoogganaa keessanillee himuun beeytan bare isin rakkoon ta'e tanaafi caffeeraa mismee woboon naa baajee isin rakkisa sigale namni yeroo duraatiif aabaa'oo akka uumamte addunyaa beeksise marroo dirribaati namni yeroo duraatiif Ameerikaan no fly zone gootee Jabuuti kaameraan eegamuu ture marroo Jabuuti irraa marroon eegamuu ture gaafa marii sana qubaan qaba sirrittiin quba qaba no fly zone Itoophiyaan xayyaara tokko toora marroo sanitti ol kaafnaanne dhooyti jechuu Ameerikaan no fly zone godhaniiti kallattiin helikooftarichitti erganiifi sigale akkana fuudhanii ozoon hin jaalatin leencicha akkanattuu seenaa isaa himuun beeytan isin rakkoon wanni caffeen isin rakkisuuf tanaa jechuudha isin invite share godha anuu isiniif hin jiraatti dhiise anuu isiniif hin hima sigale hay takka abaa'oo gaafa leencoolotaati seenyoo abaa'oo dubbise hayyoota keenya gurguddaa eenyu dubbise namni addunyaan guutuun Faransaay irraa gaazexeessitoonni bebbeekamaan muka keessatti itti dhaqan bara marroo dirribaa waboo hoogganuumi hay sigale akkana jettaniif irraa himuun beeytan sigale diplomaasii abiyyi addunyaarra jaalatamee noobeliitti arkate zeerootti khalaaqe nageenya dhukkee irraa kaasee balleessee dhukkee godhee injifannoo cululuqaa galmeessaa jiru marroo dirribaati kana himachuun beeytan gaaya asii caffeeraa mismeena mena naabaa isiniin jee isin rakkisaa oolu akkasii amma karaa ajandaan dhufeetiif seena
إرديبودان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجمتوتا في جالتمتوتا فيسبوك الشيك أبوتا أكم نجايو ما فيادا خسلامتا تنجن هندي كيسنو invite share godada وليد الدبر سادا الرحالة يرو وجدت ما تدرين تينيا حالة يرو الرتي غرتي والنجرا ركني أمة خينيا دماتين أمة خينيا بقاتين أمة خينيا چنكمون أمة خينيا غدرفمون أمة خينيا أكمت ففتت تيجتشو أمني خينيا propaganda tokkotu siif qophaawee jira gurrasi calaw share godati الدنيا آخر الرجل اللي ولينجايا يسير المان رومو وعليكم السلام تيم كبريتشو propaganda تكو قبائي جرا propaganda قبائي خميجي نغافر أكفت اللي توخين جيجو قبائي جيجو ودلا أرات كيلو را شيطان تيجي ودل تيجي أوروميا غكني ودل تيجي نيغولي غرتي غودينا في وانتا هريلي تيتيكو نيغو جيچو نفان اررغتي يوم بينيسن افان لوغو دررغتي هري تيتيكو تا غودتي في انغين غرتي مي هري تيتيكو جيچو ور غودينا رنكنتن هري تيتيكو تن غدبرسني جرني جيچو كمالجو خينيا امته خيسا غبواني فنون دو فجرتي فنون سنرا دو فجرتي فنون بيجي سنرا فدچو جرتي ماري سنرا فدچو جرتي يو فنون دفتي خميد دمو اسيني ملي ابي متي ابي في طيارام كوتا اجچا جيران امته خينيا كنان شورر كيسا جيتي اجندان قباي هجر اولوف بروباغاندا فارسي بولان كون سلاو راو كبنكو فارسي بولا رينو كمبر بوبا خالقاتي نمني وي ستي منجرو فارسي بولان دوغاسون دمبنيان سون كانا اولولوياني جچو سنيفو امني خينيا مي خينيا جچو ما جچو يا امت خينيا ربي صدادا يا امت خينيا اسنيس دمقا نمچخون كيتو داف مالنا غودي غافي افان اورومو تم ديبسي غافي فينفني تم ديبسي دعاتي تم نرادابي بقاتي تم نرادابي دانغا خم بريسا خيسنا خبچيسي وي قالين سجرينيا خمنا توچيسي جاءتي يا ابليين كي يموتما تنرا مالين اركد جي فلال يا امه خينيا اسنيس الروغي بالتي غرتي شيكوتي منظرازون جتنا ميچ شيطان سنت كتي يتو غافانا شيكوتي منظراجو شيكوتي تن اوهين كيست ارك غافان شي مثالو تباسس وهمان كيست ارك شيكوتي منظراتنا جلواتو هدو جرا سيغل اس جلوا هدو دويسني ديمني ربي جلدو ختني جچوتا ارغما خينيا جلدو ختنيتي شيكوتي منظرا اورومو دي خيستو امه مسلمه سلب ساجرتي اركت غدتن غرتي امني سنوزو قالچا سن كوتا سجودنا ابو اوزوجين شيكوتي منظرا سجود بوتي believe me or not one in sinjutan sigale يرو تكتك امني خينياس غرتي شيكوتي يتني شيطانا امام مرتي او كان دغيفتنا بالك سركتي بالي بقاتي امتري راخ بقى فودني دلو گيسني دچي نمني فچافتر گيسني غوسا نمني والفتو جرو مدولا بو فودني بورنا جل گيسني بورنا باجني بالي ديگه خاني داندا غوري خلقي جي داندا غوري اما نمني منيدا خيس مراتو جرايج هنجالت يا فيج ان مچخنا جلا امته خينيا دمقا ميخيتي المخيتي خجتو الرأي المخينيا بيبول چخنجتن ميخيتي مال الراركت ميدانغا خيتي كبجمي الربر سوملين بونتي بر ميلا وللرخيسة غافي تكمل دعاتي تكمل لفاتي تكمل اوروميا بر هواشي اول مروچو قپاو جرتي بر
yaa obboleeyyan kiyya mee dhageeffadha qophaa'u jirti bara abdiilleen dheengadda miliyoonaan buqqise abdiilleen miliyoonaan miskiinomse abdiilleen miliyoonaan ummata keenya fixee fi ajjeesee dhiiga dhuge jeel ogaadin jedhanii maqaatti baasanii azaaba ogaadin azaaba addunyaarra hin jirre oromoo garsiise arra manni isaa finfinnee keessatti beeta mangistii bira jibbita dhugaan si'im ispeeshaalota warra gartee reeda haatii kana warra koofiyaa diima kanaan eegga riippaabilikaan gaardii kanaan eeggamaa jechuudha warri dheengadda waliin ajjeefnu duutii haa dhaabbattu nu gahaa bakka dhoyne dadhabne duutii nurraa haa dhaabbattu jee akka taayyee danda'a mana hidhaa jira bar mana dukkanaa keessa jira taayyee dhiisanii ilmoo isaa ta'ama sadii haadhaa wajji ala darbanii jirti bar namni paartii tana laffe osoo keenya ta'e osoo keessa akka isin jettan kana keessan ta'e sigale kabajaa hayyoota keetii qabaa bar jaawar maammakka gartee irra laffa'ee ilmoo ifii dhalirratti osoo hangas takkan laffeen PP arraa OPDO kaleessaa nama fudhachiise arrabar halkanii guyyaa faarsee bulaatti bitteetti mindeessitee arrabsisiisaa jirti bar lammaa magarsaa kan namni isa laallatee hooggansa kanallee amane arrabar cabbii Awurooppaa keessa ooftii bar xaaqataan baaftee sheeyxaantichi geetaachoo raddaa kadheen gadda likkii isa naquu ture hammatee arrabaala keessa deema sibaat naggaa ka miliyoonaan doonii guutuu markaba guutuu biyyaa hachisiise tikeeta irraa muree biyya alatti ergee jechuudha dabarsiitii hoogganaa abaa'oo kan akkasitti hidhanii ajjeesan san battee urgeessa akkasitti hidheeti laa gaarbicha keessatti darbee jechuudha dikee keessatti darbee jechuudha sigala dikee keessatti darbee jechuudha nama hangan takkasi tuffatu keenya jetta sigala mee deebii afaan oromoo tamtu sii deebi'e mee naa himu mee bara wayyaanee waan qabdu tan amma dhabde moo tan bara wayyaanee qabdu tan amma harkatti tami mee naa himu amma propagandaan deemuu akka fedhe yoo ta'ellee keenya propagandaa juu deemaa jechuudha ummata keenya nuti informeeshina isiniif finna isiniin geenya ka hujirra walchuu qabu isinii jechuudha khatti fayyadamuu qabu khadammaqee garte diina ifiif irraa eeguu qabu isinii jechuudha sigal namichi kun abbaa gadaa sirra rashane diinaggeedhaan si uggure nama keessaa si baase sigal ilmaan kee fuudheeti gartee lola Tigraay sanitti ficcisiisu jira arra naannoo Amaaraa geessee ilmaan Oromoo dhumu jira meesuma nyaachuu mal si dhabamsiisuuf qophaa'ee jira jechuudha dhugaan siima ilmaan dilli ilmaan Tigraay lola Tigraay keessa dhume sun wallaahi yoo hisaaban akka jirutti ilmaan Oromooti arraas kan fannoon akkasii wali qabdee kaloonii yaabtuu fi qabri gayyaasu jirtuu fi kamadaa'ee naaffatee ka ija dhabe harkirraa murame ilmaan Oromooti kan inni qayyibaar jee gartee ichi yaasee ficcisiisuu deemus ilmaan Oromooti ummata Oromoo dammaqa hayyoota keessan dhageeffadha wal jala deema ummata keenya burjaajii keessaa ba'a ummata faayidaa ifiitiif iyyuu jalan deemina arra namni abiyyi deeggaraa mootummaan kun mootummaa keenya juu gartee warra faayidaa fiitii deemu warra maal na dhibde anniin nyaadhaa juu sigale isin osoo cal jettanii teessanillee nuti akka gartee booda isinirratti lakkaa'amneef isinii waywaachuu jirra malee wallaahi abiyyi oolchuu hin dandeessa abiyyi fi fajjeessu jira ifiifi kuchiisu jira jechuudha sigale so saniifu ummata keenya waan juu kana gubii gati matarraa naanneeffadhu darbe keenyaa miti sheeyxaanni ka Oromootii miti jechuudha namichi sheeyxaan dhiiga namaa dhugu malee jiraachuu hin danda'u jechuudha ummanni keenya gartee
ummata dammaqaadha ummata gartee qabsoon isaaf haarayaa miti. Arra kan miidiyaa qabnu kana hayyoota qabnu kana dhiisi gaafa gartee bara dukkanaa sanu abbootiin teenya wal barbaadaniiti dhufanii qabsoo ajaa'ibaa tokkummaa keenya nuu jabeessanii jechuudha. Bara gartee wanni shalleen tun biyya bulchitu si galee tokkummaan keenya laaffatee tokkummaa keenya diiguu barbaaddi jechuudha. Ummata Oromoo waliin naquu barbaaddi jechuudha. Wallaggaa fi Shawaa waliin naquu barbaaddi jechuudha. Amma dheengadde irricharra waan godhan gartan wallaggi maal as keessaa gooti jedhaniiti deeninnatummaan barka wallagga fakkaatee tumamus deeninatiidha. Katu Shawaa fakkaatee tumus deeninatiidha si galee. Saniifuu obboleeyyan kiyya dammaqaa bara gartee namni shawwadamne keessa maraataan nama shawwaduu barbaada jechuudha. Nuti asirratti ol baanee isinii himna. Waan isaan godhuu deeman, waan isaan qopheessuu jiran, waan isaan koksii godhaa jiran si galee qabsoo teetirratti, tokkummaa keetirratti, Oromiyaa teetirratti nuti asirratti ol baanee isinii himna. Hojiirra oolchuu qabdanii jechuudha. Uummanni keenya qaala'insa jireenyaatiin gubachaa jira jechuudha. Faarsee bulaan ammoo Finfinnee keessa yaa'eeti billichi dirgin billichi tana waraabee way biitti Awurooppaa taate way bar uummanni Awurooppaa dirgin billichi ka Awurooppaan barbaadu bar dirgin billichi ka Dubaayin barbaadu bar ekonomii ka Awurooppaa galii ka warri Awurooppaa jiru arkatu ekonomii ka warri Dubaay arkatu hojii ka warri Dubaay jiru dalagatu dalagachuu uummanni bar jijjiirama gartee nyaad laayifii barbaada malee si galee jijjiirama magaalaa jijjiirama karaa kanaa miti bar nama nyaatee dhugee magaalaa bareedduu tana harkaa bar nama nyaatee dhugee daandiirra makiinaa qabatee oofuu danda'a bar nyaatee dhuguu dura bar nama gartee nagaya qabuutu si galee daandii kanarra deemuu danda'a bar magaalaa tana keessa daldalachee jiraachuu danda'a bar mootummaan nagaya buusuu hin dandeenye mootummaan dippiloomaasii to'achuu hin dandeenye mootummaan gartee diinagdee to'achuu hin dandeenye hunumma baankiin addunyaa dhukkee godhuuf deemti jechuudha kasasuuf deemanii jechuudha warri kilab Faransiin sun kasasuuf deemanii jechuudha biyyattii kireeditiin isii gaduma deemaa jirti jechuudha. Nama ifiin ifajjeesaa jiru ati baraaruu hin dandeessu. Ilmaan keetti fixxee baraaruu hin dandeessu. Diinagdee keetti fixxee baraaruu hin dandeessu. Abbaan if dha'ee if hin dandamuu jette Oromoon hoggeeffamaa. Abiyyi jechuun nama ifii ifajjeesu jiru. Si gala. Nama tokkummaa Oromoo hanga danda'e caccabsee balleessu jiru. Kun diina keeti malee ilma keetii miti. Oromoon ammaa wanni beekuu qabu ka biyya bulchu jiru paartii badhaadhinaa tajaamtu paartii badhaadhinaa keessa Amaaraa jira maalii jira gartee sabaa sablammii guutuu jira jechuudha. Dhamaatu. So paartii badhaadhinaa keessa namoota hedduu jira jechuudha. Saniifuu uummanni keenya wanni godhuu qabdan dammayxanii if eeguu dammayxanii informeeshinii gartee karaa dhufuun burjaaja'uu dhabuudha. Amma warri asirra oree mootummaan kun mootummaa Oromooti mootummaan kun mootummaa maali mootummaan kun miixirqishoodha abalu gartee silaa osoo abalu ta'uu baatte ni du'a akkasitti abalu arrabsee manuma hidhaa geesse malee hin ajjeefne minaamin jedhaniiti gartee akka waan sheexaanni kun nama nagaatti dhiyeessuu barbaadanii jechuudha. Obboleeyyan kiyya uummanni keessa jiru amma abbaa duulaa qaallicha kanaa wajji dhaabbata. Harka abbaa duulaan fedhu footoo qofaaf isa barbaada. Abbuma duulaati namni inni jibbu namni inni firraa eegus garuu har'a baalee wajji dhaabbata dhaqee si galee garuu har'a baalee wajji dhaabbata jechuudha. Uummanni keenya gartee diraamaa qaallichi gartee shaarukaan filmii akka hindii kan namichi kun dalagu filima kanaan sossobamuu qabu jechuudha. Filima kanaan sossobamuu qabu. So amma faaktiin lafa jirtu mootummaan kun guyyaa guyyaarraa nyaadhamaa jira. Riphee lolaan guyya guyyaarraa humna horachaa jira. Amma ati wanni gootu fannoon natti hin dhufinii qabda
waboo kee jabeeffadhu obboleessu. Waraana bilisummaa Oromoo kadheen gadda gartee addunyaa jilbiibbachiisee Ameerikaa guddoo tana gatteessisee hoogganaan isaa fuula dura taa'ee haasee qabda. Hoogganaa addunyaan tun guutuun Aljaziiraan dhiyeessitee irraa haasofsiifte qabda. Jabina isaa jabeeffadhu, dadhabina isaa guutiif. Wanni isaan barbaachisummaa karaa gartee waraanaatiin Oromoon rakkoota kan qabdu, karaa humnaatiin guuttannee jira. Irrinni karaa siyaasaa kanaan jira. Karaa siyaasaa hayyoota kee mataa walitti qabatteemi hojii isaanii torbaan hin gamaagame, baatii hin gamaagame. Ibsarraa gaafadhu. Hayyoonni maali jira odeeffadhu. Si galee nama hayyoota kee xiqqeessu, nama gartee qabsoo hayyoonni kee oofaa jiru gabbuusu kana ifirraa dhayi jalaa. Follow te irraa kaafadhu, like te irraa dhaabbadhu, halabi. Halabuu ni beeytanii irraa fagaata. Oromoon waan hin jaalatin takka irraa fagaata. Sigal isin kanamatti idee wallaalaa hunda jala horiitanii goota keenya maarree keenya jettanii kagartee wallaalaa hunda namatti idee isin. So ummanni keenya dammeeytanii dhaabbachuu qabdanii jechuudha. Itti aansuudhaan namichi ammaasis oduun haareenii jirtu Eertiraarraa dhaabbatee jira. Qabadhu viidiyoo tiyatan amma durallee ani sumaafiin asab jettee warri gartee dheengadda maayikii qabattee mazmuriin walliftu sun amma asab jettee osoo hin wallifne hargeessa jii wallise boodarrammaas abudabee bakka inni itti baqatu jettee walliftaaf dhageeffadha. Asab waan jaamu dhiisee jira jechuudha. Eertiraa sodaatee jira biyya. Waan kana barrullee nama dura isinii kaayetiin jira. Asab dhaabee Somaaliyaa laandiif